Utusan gamne dengan bosuf yang tutup ofisnya. Rajul kabaf jalan di serana kabu. Gamne yote gifti walin cise. Maal onaf gamne butuh pun mamne nanje. Bukan agak. Enmo. Akan tinsi safri. Wan meqa safri mo. Kunum sababa kotumti. Amma doksun gauri miki. Jala la jal kabat labeng kuja. Subhanu jedhati suma abina qabu. Bilisumma maqaqate fakkan be kabre. Agnu wali gala dufni gargar fagacha jirane. Gifti tokkan akkas godhumna ajaje. Waa'ee qormaata kootii garuu sumatti dhiisa. Maallaqa isaa fidde. Sammuu maallaqaan bitamu qabu. Hoolaan maallaqaan bitatu waan hin qabu. Nan sobin gamme. Kan tamboo fi jimaamman isi keessatti ijaarratee. Tolee nan dhufa. Giftiirra waan gaarii kamtu sirraa mul'ataa kan si aman. Gammee dhuguman jaallatta. Amman beekutti miira akkasii keessatti hin beeku. Eenyutu sitti hime? Hunda isaanii. Callisa koo waggaa dheeraa kan siin cabsatu. Innis immoo siree dubbaa. Eenyummaa keessa dhugaan ayyaanumeera. Hanga yoomiitti magaalaa kee keessatti orma ta'uu dandeessaa? DMC Real Estate misooma kooriidorii miidhagaa kan jirtu handhuura magaalaa keenya Finfinnee kan taate Labuu Mabiraatii irratti saayitii keenya sadarkaa olaanaa fi diizaayinii ijaarsa gaariin ijaaramaa kan jiru kutaa ciisichaa tokko kaasee hanga kutaa ciisichaa 4 kan qabu parsantii 40 waggaa 3 keessatti kan itti kaffaltaniif liqii baankii parsantii 60 kan isiniif qopheessu gatii hirrina addaa hanga parsantii 30 kan qabu ijaaraa jira. Maal eegaa jirtu? Magaalaa Finfinnee keessatti abbaa manaa ta'uuf lakkoofsa bilbilaa armaan gadii kanaan nuuf bilbila. DMC Real Estate gammachuun keessan asitti eegala. Har'as gammeeratti ol lultanii? Dhiifama. Isa kamiif? Yeroo lammataaf deebi'ee waan ansi gaddisiiseef. Namni kamiyyuu waan ittiin kufu qaba. Innis immoo seera uumamaati. Kan dhugaadhaaf kufeef garuu jabina. Kunis immoo bilchina barbaada. Maal jechuudha obboleessa koo? Fakkeenyaaf kanatti ittiin kufte araada garaagaraa yookiin amala hin taaneen otoo ta'e baay'een sitti aaran ture. Kunis immoo bakka kee miti waan ta'eef. Amma garuu kanatti ittiin kufteetu jaalala. Umuriin filatu waan ta'eef.